Garuu maakii akka jaa maakiin amala amala horgo amala horgobbaa qabdii naan jaa wallaahi. Akkam amalli horgobba. Guutu bar. Amala horgobbaa jechuun kaa bakka akka Oromoo Oromoo kana godhattu naan jaani akka Amaaraatti isin godhattu amala horgobbaa qabdii naan jaa daabboo fa daffaati dhugaadha. Laa ila aboo daabboo maal daffaa? Way guud. Haara way guud. Gudii bar. Dhugaadha bakkush. Daabboo maal daffaan? Way guud. Gudii bar uummanni ajaa'iba qaba. Bakka riippoortara gaarii qabdi. والله ما ادري انا دورت والله ما اعرف انا والله ما اعرف انا ممكن ولد شيء akkasaan jaa wallaa kijibaa dhugaan beeku gaa. Sila maal godhi jedhanii dhufanii sitti hima waa'ee warra kaayiroo kana. Waa'ee ma addunyaa hundatti hima akka kaayiroo qofa hunduma dhageettan. Warruma feemasa hundaa wallisaa doktorotii hunda dhufanii na hamatan akka waan an saaxina saaxina nama hamatu ta'e maalatti hamatan nama. Ee kaa hin xiinxala jettee asirraa odeessitaa miisanii sitti himanii bara. An tana booda hamanamaa diliin hojjetanuu hin danda'u dhaggeeffadhaa irra booda waa dhuftanii natti hamatan taanaa isin hin saaxila. Natti namatina. Dhugaa rabbi ammaa natti hamatan. Takka takkaanis isin saaxila warra dhuftanii amma booda nama natti hamatan. Feemasoota keessaa amma kawannoo hoo eenyu jedhan. Amaali? Ana faa maqaa na balleessite bara wallaati. Osoo an si jaaladhu. Obboleessi kee maal Asliin si godhe? afaan irraa sesseeqateetuma nama awwaalaa jettee bara moo akka takka nama awwaale nama awwaalaan rabbi jedhi eenyuun awwaalee beeka. Isaanii natti hamata awwaaluma namni sin jee sin jee malee an sin fadhani beekta sin dinqisiifadha sin yaa wallaahi nama hundaa alatti si jaaladha si maakush wallaahi garuu waan namni ji'an sitti hime an. Ramadaan Kariim Abdii Habiibi. King Kamal Abdallah hoo. Ani hin beeku yaa isa. An namaa godhan nan dhaqin. Nama ziru. Aboo wajji nyaatte hin beektaa himi. Hin beeku dhaan deeqa soddom qofa lagarra naaf hin maalti hin beeku. Maal gootaa? Assalaamu alaikum Shee Asli. Allahu Akbar qimami. Akami way khaaruu kiyya kana maasha Allah. Bo Nagaa hoo fayyaa. Zamaanoo fayyaa habibi. alhamdulillah. Nagaa qabdanii? Umraa deemte. Ee umraan silaa ammoo waa hedduu haasaa ammoo umraa kana na jalaa baddaa kuullee. Kuullee assalaamu alaikum. Waalaikum salaam Yaa warahmatullahi obboleessa wabarakatuh. kiyya akka umriin ta'e umraan ta'e maqbuula sirraa taatu urjii urjii dhiifama gaafadhu. Haya as keessanuu afoonaan illaa kuullee sirraan jalqaba. Wallaahi isii siin godhu silkii na jalaa kaasu diddee inumaa siif na saa gursumsoo mana dhufnaan imaanni xiqqaan tokko isin seena kaa isinitti nafne. An an dhalaa wal arkuun dhufne biyya kana ibaadaaf hin dhufe ani. Ibaadaa bakka naggaafatu Amata waa'ee guutuu makartaba amata guutuu si wajjin makartaba irra nama darbee gacciree gacciree Amma rabbii kiyya dhiifama gaafadha. An tana keessaan bahuu fedha kullee. Sii taateeti jiruun tun. Si dawwalee na jalaa maan kaasin ayyee maan jalaan kaasin suudii keessaa bakka 12 jiran ukkatti hin boonne ati dhuftee deeqa 30 na boonu eegalte. Dilii sirraa dilii dhiqachuun nama boonuudha. Nan sodaadhaan. Waan akkana argine ka ka. Way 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 maal sodaatta? Warri itti erge yaa. An amma an amma bakka ibaadaa tanatti miti. Bakka lulluuqqatattu wallahi dhalaanis sodaadhaan. Nama tuqti. Ayya ayya rabbi khayraa godhu gara waliif gatteenye bakka kophee san firraa baasi gaa kophee malee bara ubraa godhani. Maal? Kophee malee umraa Rakkoon godhani. qabu nuti si bira jira calli sheeka si bira Warra asirra jiru hundi Hayyee. isaanii follow godhaa family hundi isaanii. Hayyee. Kamaal bira Hayyee. sheek Kamaal. Isheen ni jira. Isheen ni jira. Garuu sheekka maal Sheekh gartee Asii mina galan. bulchaati Salaam lafatti. alaikum. Salaam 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 alaikum. Soddaa nagaatiin argadha kuullee. Waalaikum salaam ustaaza. Ajriidha nama guurata maashaallah. Fayyaan akkam? Eenyutti Nagaa nagaa. soddaa eenyutti kan nuti Kunoo sheetichi eessa jira Muhammad? Asin qabin asin qabin. Sheekh Julian. Sheekh Julian. Muhammad Bayaanoo. Maali inni feemasiidha lafaan hin geettu ijoolleen na jalaa fudhate. Amma nu bakka biraatii dhufaa jirra. Zamaanolleen feemasii guddaan sima bira hin jiru kunoo. Akka isaa sanii kun. Kun imaanan qabu kun gurbaan yaa rabbi jee rabbi naan boo'u jeeti. Na homatu jira boo'uu fi tartak. Hey boy. Warningiin si baase. Tiktookii biraatiin ergadhaa. Akkanumaan kuulee tiyya xiqqeesse. Tiktookii biraatiin ergadhaa zamaano. Warra asirra jiru hundi isaanii fooloo godha. Miyuutii irra jirta jedhi. Ofirraa banti isiinu. Ofirraa bani kuulle. Asli Oo. وين ربكم؟ Ween rabbukumuu miti bar man rabbukum jedhama. Asli tana maal goota tana gaafatu gaafuma duute deebistaa. Wallahi imaan gisee nama seen akkana hadiisa hadiisa nama garaa isaa وين ربكم akka jaalas gubbaa armallaan naguma gaati fayyaadha. Hayi kuullee. Doktori isiin jalaa ergamtee dhuftee sira warra dakaa biraa. Kuulleen soomtu silaati. Hadiisa Maaliif balleessa nafsaa balleessa? qulsulum. Maaliif balleessa? Dhiisa lafti lafti ramadaana maqaa nama meeshiin hin godhina haa hin dandeenyu. Dhiisee Soomni nurraa bada. Dhiisee nurraa kadhadhaa bakka feemasa guddaadhaa mee rabbii jeen tarsa nurraa dhorki bakka akka nama tokkotti. Tamiin. Nasraa wallahi nurraa dhorki kan warra bokkuma akka nutti hin jenne bakka. Hadiisee himtee kana garaa na raafti. Nurraa dhorki bakka ani maqaa namaa meeshiin hin godhu. Namuu karma itti fakkaaten kayrii haa dalagatu dhiisa kan namni qabrii mataa ofiitiin gala waa isiniif jecha gala. Kanatti fakkaatan dalagachuu amantii rabbii amantii bocoluu hin taatu obboleessa kiyya beeynaan itti fufta beeku baannee irraa dhaabbatta. Sabboontuun tana arsiisanii fi nasraan warra dhorka. Wallaahi gilsi nan nagaagar kijiban fadhan. Amma dhiisa nurraa dhiisa. Soomni akka irraa badu hin barbaadu maqaa namaa asitti meeshiin hin godhina bannaa tachuu bakkachuu ta'utu. Ayyee asumaan namni waraabni jira bira naa geessanii. Soomni aboo gaafa sun cafaqaa dhiisee amma. Dhiisa dhiisa. Ayyee haasawaa. Addunyaa Ramadaan. Maal jettaati? Tola. Sir. Koofiyaa hin guutan jennee sila. Guutee bar koofiyaa afuriitti duruu xixiqqoo ol godhe. Laa ilaaha illallah. Rabbi si haa qajeelchu. Du'aayii Salaamu maal alaikum goone doktor. du'aayii du'aayii koofiyaa takkaan illee godhuu dandeetta. Ganni kaa ijaan arginee goona. Sila ka amma kenne hoo. Hin agarre sana haasayaan naan kute. Itti eegale eegale. Ee amma agarre kuno. Tolaa kiyya rabbi si haa milkeessu. Rabbi si haa tolu. Addunyaa akiratti milkaa'i. Anaaf dheebotte anaaf seebotte. Beelofte rabbi si haa jedhu. Ammallee si yana tarti. Kayrii ramadaanni kun qabu Beekaa argadhu. achi oh, dhufte Ee dhufte. Amiin amiin. Eeramtoo kiyya Beekaa rabbi achi si haa jettaa milkeessu. jira. Waa koofiyaa bu'e. Salaam alaikum Jalaa doktor. olii gad jetta warra rakkoo. Laal lakkoo. Amachuun Olii guddisa gad akka hin fudhadhu. jedhin jedhu. Waalaikum salaam. Eessan guddisan siraf.